taate sammuu koo dhabdee furtee maasummi natti hootee onnee koo na darartee furtii koo maana taatee sammuu koo dhabdee furtee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota yuutuubii Abdusee Ooroo jalatti argamtanuu har'a oduu gammachiisaa isiniif qabannee dhufnee jirra. Hundi keessanuu baga gammaddan isiniin jennaa ilmaan Oromoodha. Har'a kara oduu keenyaatti gaafa darbinu maali oduun gammachuu jechuun keessan hin oolu. Waan torbii tokko kudha furee tokko dura iyyaa turre hundi keessanuyyuu ni beektu. Obboleewwan keenya mana hidhaa keessatti dararamaa turan alhamdulillah sagaleen keenya sagaleen ijoollee isin tuffataa turtanii nuti halkanii guyyaa iyyaa turre amma kun dhageettii argachuu jalqabee jira. Baga gammaddan isiniin jedha. Wanti kun waan guddaadha. Sagaleen kan keenya sooshaal miidiyaa irratti iyyuu akka xiqqootti ilaalamuu hin qabdu. Obboleewwan keenya mana hidhaa sana keessatti dararaa hamaa yoo xiqqaate karaa waggaa tokkootiif beelaaf dheebuudhaan mee ofii keessanii of buusaatii ilaalaa waan beelaaf dheebuun nama gootu. Otuu mana hidhaan ta'e mana keessattuu yoo halkan otuu nyaata nyaatin rafte akka rafiitiin nama hin qabne an ofii kootii eda nyaanni na jibbisiisee jennaan dhiisee rafe halkan erga manni nyaataa cufame maal jedhee beellinatti kaanaan nyaata sana barbaadee tiraaziin of jala kaa otuu rafiitiin na qabuu diduu waan keessa bule natu beeka. Warri waggaa tokko akkasitti adabamaa eeshii tokkoon bishaanillee dhugee otuu qoonqoo ofii hin jiifatiin akkasitti siqaayii keessa ture. Amma namni 280 kaleessa kara biyyaatti galee jira. Alhamdulillah nama jechisiisa. Waan guddaadha. Dararaa hamaatu mana hidhaa sana keessatti gahaa ture. Sagaleen keenya yaa obboleewwan keenya yeroo baay'ee ijjini. Yeroo sana gaafa duraatiif siyaasaaf jecha shamarran 60-70 galchanii ijoollee galchaa jiran. Sanaa miti ijoolleen dhiiraa 1000 iddoo tokkotti walirra ciifamanii dhumaaranu baay'eetu jira nuu galchii jenne itti iyyini. Dhiibbaa guddaa uumne. Mootummaanis nu dhagahuudhaan iddoo inni akkanatti waan namatti tolu hojjetettis galateeffachuun barbaachisaadha. Galatoomaa warri waadaa keessan guuttanii torbii dhufu keessa ijoollee mana hidhaa keessa jirtu ni galchina jettanii akkuma jettan jalqabdan haaluma kanaan itti fufaa isiniin jennaa. Waan isin jajjabeessan waan akkanaa isin galateeffachiisuu barbaachisaadha. Ijoollee achi keessatti qaamni saalaa jira. Anta akka takkitti jireenya kan koo keessatti namni dararaa heddii kana yoo hammaate qaama saalaa namatti akka hojiidhaan ala ta'u dararaa hamaa yoo gaayaa qaama dhiqannaan dhabamee achitti xuriin adda addaa kuufamee dhukkubni adda addaa keessatti baay'ateyyuu qaamni kan kee shalalee addii kana ta'uu danda'a. Manni hidhaa Saudi Arabiyaa garuu sana achi jechuudha akka nama lafa keessatti hidhamee jiru. Ammas wanti nuti itti dhaabbannu yaa warra mootummaa aangoorra jirtan siyaasaan waan adda addaatiin wal mormuun waa biraa siyaasa daldalachuu waa biraa ijoollee Saudi Arabiyaa keessa jirtu akkuma bara mootummaa duraanii torbii tokkotti fudhachiisinaati galchaa fixaa rakkatanii maatii ofii wajjiniin hajiraatan adaraa isiniin jenne. Ammas nama 280 ofitti galchitanii footoo kana gadhiifamee akkanatti hafuun qabu. Obboleewwan keenya immoo abdiidhaan warra galan kana duuka nutis immoo dabareen nu gaha torbii ittaan immoo keenya jedhanii gammachuudhaan eeggataaran baay'ee jira. Gammachuu jira gaddattee jiraan deebisina. Galchaa isin malee waa tokko hin qaban yoo akkam ta'e biyyi isaanii Itoophiyaadha. Biyya Itoophiyaa qabu. Yoo qabamne Itoophiyaa gallaadhaan qabamanii mana hidhaa keessa jiru. Obboleewwan keenya immoo wanti baay'ee tokko garaa nama nyaatu obboleewwan kan keenya ijoollee mana hidhaa jiranuuf otuu iyyanuu qabamanii yedduu kana guyyaa lamman kana keessa hidhaman kan akka abdii bulchaa ijoollee baay'ee garaa na nyaatu keessa rabbiin isallee nagaan nuuf baasu. Baay'ee nama gaddisiisa mana hidhaa sana keessatti ijoollee ati jaallattu ijoollee halkanii guyyaa saba ofiitiif sagalee taatu ijoollee mana hidhaatiif halkanii guyyaa iyyaa ture. Gaafa qabamte ofiisitti achi buutu. Hiriyoota kan koo baay'ee sooshaal miidiyaa irratti jaalladhu waggaa tokko oliif sagalee yeroo otoo hin dhagahin kan kaleessa galan keessa jira. Kunillee waan gammachiisaadha. Alhamdulillah jedha. Rabbii keessan galateeffadha. Waan qaban qabatanii harkaan qabatanii achi kaanii waa biraa gaafatu malee waan namaaf dhufe sana lakkii siyaasaaf jedhanii warri mootummaattis warra waan kana godhan hamilee cabsuudhaaf lakkii siyaasaaf xiyyaara tokkittiidhaan akkana godhe jettan jabaadhaan of galchaa jettanii jajjabeessuutu irra furmaata ta'a malee. Siyaasa daldalachuuf xiyyaara tokkittiidhaan galchee xiyyaara maal ta'u wanti kun hamilee wal cabsuudha. Waan gaarii irrattis wal jabeessaa adeemnu waan mormamuu qabu irrattis ha morminu malee lakkii mootummaa kana jibbina hin mormina waan ta'eef waan inni gaarii hojjetu siyaasumaaf godhe waan inni kana godhe siyaasumaaf godhe
nuti ijoollee mana hidhaa keessaa siyaasaaf jecha sagalee ta'aatiin turre lubbuu namummaa qofaaf namni namummaa isaatiif dararaa sana keessaa bahuudha qaba malee nutis akka siyaasni sagaleen akka mootummaan Itoophiyaa ijoollee kana miidhaa jiru addunyaatti dhageessifnee siyaasattiin daldalachuuf miti yoo akkas ta'e silaa miidiyaan akka gurguddaan baay'een waan kana ajandaa godhee yeroo hunda irratti dubbata ture nuti kan nuti iyyaa fi turre siyaasattiin daldalachuudhaaf otoo hin taane lubbuun ijoollee mana hidhaa sana keessatti beelaaf dheebuudhaan bishaan minaan jettee beelaan dhumaa turte sun akka baraaramuuf galtee bishaan biyya abbaa ofii haroo ganda ofii dhugdee du'uu sii wayya mana hidhaa keessatti otuu ifan argin dukkana keessatti du'uu sii nu dhageessu jennee abdii qabna warri hordoftoota yuutuubii kanaa taatan laayikii godhaati akka nama baay'ee bira ga'u godhaa ergaan kun warri galateeffatamuu qabanu sagalee ummataa ta'uudhaaf ustaaza of hin kennine lubbuu ofii amantii ofiitiif oromummaa ofii irratti saba ofiitiif of hin qusanne kan akka ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa ustaazonni isaa wajjiniin illee sagalee wanta kana yuutuubii isaanii irratti sooshaal miidiyaa isaanii irratti ta'aa turan hedduu tokko galatooma dhageettii akka qabdanus ni beektu saba keessan irraa of hin qusatinaa keessattuu hayyoonni jajjaboon akka ustaaz Raayyaa kun baay'een isaanii immoo Raayyaa irraa fakkeenya fudhachuu qabdu akka Raayyaa kanatti saba keessaniif amantii keessaniif waa hundaaf quuqamaa sabni siin jaallata garaaf hin bitaminaa warri amma aangoorra jirtanus ijoollee mana hidhaa keessatti dararsiiftanii ficcisiiftanii yoo ficcate nama kuma meeqa du'e mana hidhaa keessatti otuu barasin aangoorra jirtanu kun hariin ta'e ta'uun sheemiidha gaafa dura aangoo qabattan maal jedhaa ture Abiy manni hidhaa Suudi Arabiyaa jechuun baay'ee ulfaataadha nama achi keessatti maal ta'e jedhee xiyyaara ofiitiin fudhatee galaa ture Suudaanii keessa ammoo maaltu dhalannaan ijoollee biyya ofiitti hin galchu hojii nuu uumi jedhee namni isa rakkisu hin jiru kana sodaadhaaf yoo ijoolleen biyya galteen irratti fincila kaastii waan adda addaadhaaf ta'e sana erga biyya galanii akkuma warra kaan hidhaattan hidhuu dandeessu garuu biyya galchaa isiniin jedha hayyoonni Oromoo baay'ee galatoomaa ijoolleen qeerroon keessattuu Suudi Arabiyaa kana keessaa namni galateeffatan baay'ee jira kan sagalee waliif ta'aa turan nutis as teenye sagalee isiniif ta'aa turre baay'een keenya nus nu qaqqabuu danda'a dararaan ilma Oromoo irra ga'u harka birgaatiif harka bitaati as dhukkuba taanaan as isin dhukkuba Oromoon tokko gaafa miidhamu gammachuudhaan jiraachuun sitti ulfaata baay'een gammadeen kaleessa gaafanii namni 280 keessaa Jaabir Oromoodha ijoollee an beeku ijoollee abdiidhaan sagaleen jaraa badee ture galaa jiru jedhanii hiriyoota isaaniitiif dawwalanii buufata xiyyaaraa jirra gaafa jedhanu gammachuun of wallaaleen illee aboo sagaleen keenya fudhatama argate waan guddaa gooneedha jedheetiin abdiin natti horame baay'ee tokko namatti tola baay'ee namatti tola wal jajjabeessuun gaariidha waan akkanaa irratti wal hajajjabeessinu sagaleen keenya ammallee sooshaal miidiyaa irratti of hin tuffatinaa ijoollee Suudi Arabiyaatiif nutu itti muddee guyyaa meeqaaf otuu walirraan dhaabin haddii kana sagalee ta'utu akka jarri galanu akka mootummaan sagalee keenya dhaga'u wanti godhe kana har'allee itti jajjabaannee warra hafaniif sagalee haa taanu kanumaan isiniin jedhaa Abdusee Oorooti subscribe godhaa share waliif godhaa galatoomaa isin jaallannaa ulfaadhaa warri baatanis rabbiin nagaan maatii keessanitti isin galchu warri haftanis rabbiin dabaree keessan gammachuudhaan akka isin galtanu isin godhu warri du'aa'ii kadhataa turtanis warri harka keessan ol qabdanii obboleewwan keessaniif bohaa turtan ulfaadhaa galanni keessan bilisummaa ta'u ulfaadhaa har'allee saba keessaniif sagalee ta'uuf duubatti hin deebina warra gabbahee miidiyaa irratti dubbatu qofatu hin taane warri koomentiidhaan suuraa poostii gochuudhaan sagalee uumaa jirtan hundi keessanuu galata qabdu akka isiniin jedhaa ulfaadhaa galatoomaa